Alhamdulillahi rabbil alamin. Fayyaa keetii? Fayyaa wallahi jirta. Sorry, sin gate miti. Haadi maafi mushkila. Waanuma jiru jedhan jedhu tokko. Sorry wallah. እና ደህና ነሽ? ደህና ነኝ ወላሂ አልሐምዱሊላህ። እንዴት ነሽ? አንቺ? አለሁልሽ እኔ ውድ። ማሻአላህ። ሙቀት እየገደለኝ ነው። በስ ሙቀት። መርሃ የለም ሙከይፍ። አለ እባክሽ። ቤት ውስጥ ብቻ ነው የምቀመጠው፣ ስራ አልሰራም። ማን አንቺ? እኔ እና እንዴት ትሰሪያለሽ? ማናት ትሰሪያለሽ? ግን ሁሉም ቤቴ ውስጥ የለም እንዴ? ራሳቸው ብቻ ነው አይከፍቱም እኮ ውጭ ላይ ስሰራ እኮ ነው ሙቀት እንትን የሚለኝ። አይዞሽ። አይዞሽ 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 otoo ayzoon kun hin jiraanne duun abshiriin ayzoon kun otoo hin jiraanne jechuudhaan mataan gadhiisa sana. ያልፋል የሚለው ቃል ጭንቅላታችን ውስጥ አድርገን እኮ። እኮ inni nu beekee jedhe bar dhugaa beekee jedheeni. ያልፋል። ያልፋል። አንድ ቀን ሁሉም ነገር ታሪክ ይሆናል። እንደ ታሪክ እናወራለን አንድ ቀን ቁጭ ብለን ኢንሻአላህ። ኢንሻአላህ ወላ። አንቺ ማሜ ያለ ጊዜ እኮ እገባለሁ ብዬ ነበር congra ልለው ማለት ነው። በ comment በይዋ። ከዛም በላይ ብሎ የመጣ እ Commentiidhaan jedhini fuula feesbuuka isaa irratti. Feesbuuka isaa irratti feesbuukaan gosa duriitii wal jala jirra malee isaan maatiin jira natti hin fakkaatu. Keessaan eebbisi qa. Keessaan eebbisi. Okay. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maal kolfita? Waan harkaa baasisanii oolanii bara. Asii. ምንድን ነው የምትስቂው? Laa waan asii arge kolfe bu'aan sitti hin kolfine habibti. ምንድን ነው ያየሽው? Maal argite? Laazim sitti maa? Hay. Wallahi mataan na dhukkubaara rabbi. Maali? Ma baarif sila nagaan ture waa'ee na dhukkubee beekaa? Salamat khair inshallah. Tasa ifaarran taa'e nuga. Mafi zeen ifaarra taa'u zimmeetti. ما في كويس ها؟ Ee walla. Ma adri yoo akka kootii taate sa ani amma yeroon sa'aatii dheeraadhaaf ifaarra taa'ee mataan na bowwaafataaniini. እናቴ Allah akbar. Isaa iyyuu rafiitiin itti dhufeera intala isa kana. Rafi gadi. Rafiitii maaliin na qaba bu'aan si'a rafiitii halkan halkan gaadhanii seewa. Anchi maal argatte gidduu kana salaamaat? Maaliin argadde? Ma adri akid waa jirti. Isa sana walitti araaramne bar. Guli wallah. Rasaa'ilim. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi dhibee maasha Allah baay'ee dhugaa yoo ta'e daseedha baay'ee tokko. Isa kam akka ta'e barteettaa? Isa duraan imoodhaan haasofnee turre isaa. Eesan guruppii godhe wal isin barsiise san. Ana naa galeera bar. Ana naa galeera ani wallaahi maashaallaadha. Dhugaa taanaanii baay'ee tokko daseedhaani. ሲጀመር አናቱ በለሴ ቤታ ያኒ እኔም እኮ ወድጄ አይደለም ታውቂያለሽ ጸባይ። አዎ። እና ማሻአላህ quraana dheengaddaa maal jedhan quraana adda agarsiisuudha jedhee iskiriinii koorra namni jiru mul'atee oole. Ahmad seene namtichi haala akka inni barana. Hojiidhuma kan kee nyaadhu. Hojiidhuma kee nyaadhuuni. Bar namni tokko tokko yoo naqaataa arge bar. Dudduubaa ija qabatee Yoo waraabbatan iskiriinshoot godhanii miidiyaarra deemsisu wallaahi amma. Argini. Isa karakkooni baraan kanaa hidhee tana miidiyaa irra kadhamu rabbi. Engada gidduu sila tokko እና መቼ ነው የተጣላችሁ? ማነኛ አቢብቲ ያን ቀን gaafa sana aaree bolikoon ነበረ ሄደው waan jedhe sitti meera miti. እኮ ነግረሽኝ ነበረ። ወይኔ wallahi rabbina qajeelchu. Garuu al tokko tokko rakkoo qaba. ከብሎክሽ መቼ ነው ያነሳሽ? ወይስ Ofumaa isaatiif deebisee bilookii jala na kaasee dhufe እኔ ምን አገባኝ? እኔ ሀይም ባይም ብዬ አላውቅም ከዛ ቀን ጀምሮ። ዋላ መጥቶ ይቅርታ አለኝ። የምን ይቅርታ? ያጠፋሁት እኔ ነኝ። የምን ይቅርታ ነው አልኩ። አይ እንደዚህ አንቺን ትቼ ተስፋ ቆርጬ በአንዴ ተስፋ ቆርጬ መሄድ አልነበረብኝም ምናምን። Wallaahi jechuudha biikoo ani immoo dawwaluufi ka'ee soo imoodhaan adimni na deebise naan deebiseefin ture yerootti wallaahi irraa baddee turteeniini jirta. ከዛ ደወሌ gaafachuudha ka'ee naa ta'uu dide. ማልዳ ወልቲ ጋፈጣን እሱ እኮ ታጋሽ ነው የምር ለመታገሱ ዳዊት እኮ ለዛ እኮ ነው እንትን ያልኩት እኔ ራሱ። እኔም እኮ ወድጄ አልነበረም ያኔ ሲልሽ እንደዚህ ያልኩት ወድጄ አይደለም ተቸግሬ ነው። ደግሞ ሀሳቡ ገብቶ ራሱን እንዲያጨናንቅ አልፈልግም። ማሻአላ maal waanuma hundaafiyyuu nagaa ta'uu waa hunda caalaaniin bolla nagaa buusuun waa hunda caalaanii። ምን ያደርጋል? እያስቸገረኝ እኮ ነው። በዚህ እኔ አሁን እስር ቤት መግባት አልፈልግም በዚህ ሰዓት። በነገራችን ላይ ወላሂ ለዚህ ነው የጠፋሽው። ani እኮ sirratti bareera bar ወርቲ በደፈን እኔ ፍሪ ሆኜ ታውቂያለሽ፣ ፍሪ ሆኜ መኖር ፈልጋለሁ። ኒካ ምናምን ኒካን ካልፈልግም በዚህ ሰዓት። ኒካ ማለት እስር ቤት መግባት ነው። እስር ቤት ከገባሽ በቃ ማውጣት የለም። አይባልም አይባልም። ይባላል፣ ወላሂ ይባላል። ቃሊቲ ቂሊንጦ galuudha bar ሁሉም ሰው እኮ እንደዛ አይደለም። ቢኮ namni tokko እኮ Biddeeni nama quusulee irratti beekama itti Oromoon hin qalladdaati argineerra ammaaniyyuu. Maali wantumti dhiirri inni kaasii godhadhaadhaa lubbuu sitti fidu saliif miti bargisee ni kaadhaan booddee መፍጡረ ባባ ትንፍሽ ማለት የለም። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Jirtu nagaa keessanii? Akkam jirta naguma? Nagaa isaa galata. Garuu giddu gidduutti afaan wayii dubbattu afaan yaa afaanuma Amaariffaa ta'uyyuu ani hin beeku waan ta'eef garuu afaan. Maal dubbattu osoo Amaariffa beektanii? Wal makaadha bar, wal makaa yeroo tokko tokko. Waliin Yeroo tokko tokko isa manatti dhufe dubbannaani. Laa, waliin hin makina kaa. Oromoo taatu waliin isin dhaga'u kaana waan na arrabsaartu wayina fakkaata. Jimmaa gattaa, Jimmaa maal jechuu? Biqiltuu akkamitti? Biqiltuu, nagaa keetii? Laa, nuti yaani namaan hin haasofne. Eessa Beektaa, baddee waliin madda? haasofne waan ta'eef akka namni baruun feeneeni kanaaf. Biqiltuu, ani yooman badee? Saayitii faallaa beekaa, faallaa kiyya deemtaa, saayitiin live yeroo hin jirtu yeroo naaf. Ati guyyaa seentan guyyaa busy dabar. Laasitu guyyaa seenaan guyyaa yerootti live seentu bara hojiitiin busy dha. Kanatti wal bira darbinee dhiqa akka qarriffaa saree. Garuu waan amma dubbataa turte tokko bor garuu itti qaanofta. Maaliin itti qaanaa macha? Jechuun nama jaallatu tokko yoo inni kaasa godhate akkam jettee yaadda? Amma inni kaa godhachuuni akka nama qilinxoo seeneeti jedhaa turte. Ee, kama amma wallaahi mal jalaan dhaggeeffadhu. Amala dhiiraatumaa ni beekta, bakka amma yumkin amma firii sii kenne, sa'aatii sii kenne, akka kolfitee taphattuuf siif eeyyameen tina jechuu danda'a, garuu nikaadhaan booddeetiin fishiin hin jiru yoo hin ta'u jette, rakkoo qaalii abbaa warraa guutuudha jennaan, asiin ba'i, asiin gali, abaluun haasa'i, abaluun dhiisi, akkas bakka jira miti, kabbaad no. Sun dhugaadha. Maa bilbilan kaastu? Maaliif bilbilli kee busy ta'e? Dhiiratanii ጭቅጭቅ danda'udha. እኔ ደግሞ አልችልም እንደዚህ አይነት ጭቅጭቅ። Ilaali Biqiltuu, ani dhugaa dubbachuu fi kan taphaas yeroo itti dubbatan inuma jira, kan dhugaas yeroo itti dubbatan inuma jira. Fakkeenyaaf ani amma yeroo baay'ee live kanarra yeroo dhufu nan taphadha. Bakka dhaga danda'e sammuu kiyya kana itti sirreeffadhee irraa deemuun barbaada. Nama wayii immoo akkuma carraa ta'ee wal bartee, fuulli ishee kun sitti bareedee, haalaa fi amalli ishee sitti bareedee, ittiin inuma haasoftaa miti ree, akka dhiira tokkotti yeroo na laaltu jechuudha. Sana booda gaafa waliin haasee keessaan gaafa dhaqu, yoo shamarri tokko kaatee "Hayi maccaa, eessa baddee?" jettee yeroo isin irra itti naan haasoftu, eenyu keeti, maal keeti, isheen maal yeroo isin naan jettu, lamuu lammataa bilbila jalaan kaasu. Maaliif jennaan, yoo baay'ate live irra kan inni taa'u saayitii tokko, yommuu baay'atee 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 saayitii tokko walakkaa. Kana gidduutti immoo akka isheen dhuftee na xoxxoon barbaadu waan ta'eef, achuma irratti lamuu lammataa bilbila jalaa hin kaasu. Kana jechuun yaa kan inni live seenuu yookaan immoo kan inni guest, amma guest keessatti akka barbaade haasa'ee irraa nan bu'a. Nama ittiin haasa'e kanallee boru hin beeku ani. Cinqii hin barbaadu. Dhalli namaa kamuu cinqii mataa isaa kana dhufee live irratti dubbachuu haa baatu iyyuu malee, garuu keessa isaa immoo inuma jira. Namni kamuu amma kunoo Jimmaa akka jettu kan illee taatuuf sillee haa ta'u, namni kamuu waan qabate of keessatti qabateetu haga danda'etti immoo live kanarra dhufee of gammachiisuu yaala. Yoo of gammachiisuu dadhaballee in yaala jechuudha. Maafi hangama gama kiyyaanii Akkasii wallaahi. Isa akkasii hin danda'u. Amma fakkeenyaaf dhufeenii haasaan, fakkeenya haasaan tokko yeroo tokko tokko nama harkaa badaa miti, bakka dhufee dhumanii "Biqiltuu koo, bareedduu koo, wuy wuy" jedheeni siin haasa'ee, waan fedhe siin jedheen, bakka saayitii dhuma kiyya kana si biratti dabarsee si biraa deemuun barbaada malee ati biqiltuu koo taateeti miti. Saniifuu shamarra wayii osoo akka isheen akkanatti osoo isheen natti bareeddu, amala ishee keessaan naqee gaafan ilaalu immoo waan addaa wayiitu jira miti, waan addaa sana irratti ilaalan irraa dhiisaa, maca sobaartanaan jedha tokko gadheen. Garuu waan hundaafuu doktorri sabadde kan qofa naa himi. Ani zamu dhaggeeffatu. Doktarii yoo bade ana bira iyyaafannaa dhufu. Qorataa yoo bade ana bira iyyaafannaa dhufu. Maammee yoo bade ana bira iyyaafannaa dhufu. Jarri kan jiran biyya biraan kan jiru biyya biraa. Zabanyaa jaraa kan nam ta'e ምን አስባችሁ ነው? Zabanyaa jaraa si kennatanii turanii. Maalin beeka namni lafa yaa'u jiru mana iyyaafataa. Anis ka'ee badu laata akka jira. Seen immoo eenyuun gaafa ture? Ilaana nan gaafatinaan keessan jiru waliin beeknu si jammarana. Maccaa gaafatu gaafa sana. Namni guyyaa tokko doktora doktora naan jedhu malee guyyaa tokko namni biqiltuu naan jedhe tokko hin jiru. Ati doktora wajjiniin dura kan dhuftee fi kanaaf bar. Karameellaa alla. Atoo eenyu waliin dhufte? An qubaa koo of ta'e ofuma qabadhee dhufe. Namni kamuu yeroo TikTok irra dhufu of ta'ee dhuma dhufa. Eegasii immoo nama wal barata. Ofii nan dhufe ani ofii nan dhufe ani nama wajjin miti. Anchi yaa weelish. Maanane. Eenyu wajjin dhuftee jedhe nama na fide an. Ana diqqa jettammooti. Yeellaatu. Anatu miidiyaadhaan wal si barsiisee dhugaa dubbachuuf. Miidiyaan beektu turte Jimmaan. Ati duraan dursee ati maqaa kee duratti barreessee san booda yoo faaxee ati faaxee Jimmaa jedhi. Jimmaa jechuun bar waan guddaa. Jimmaa jechuun biyya jechuudha miti. Haa ta'us maqaa kan kee yoo maqaan keessa dhugaan barreeffannes maqaadhuma bakka bareedduu Jimmaa yoo ta'e illee namatti tola. Jimmaa qofa gaafa jedhan garuu yaa biyya ibsa waan ta'eef xiqqoo hin jabaata. Jimmaa jedhee si yaamuun natti jabaata amma akka kiyyatti. Isa dhufutti sirreeffadhee dhufa. Biqiltuu edee eessa bultee baay'ee tokko sitti bareedee jira. Bakkumaan taa'aa jiru kanan bule. Maalirra taa'aa jirta? Wambarii. Wambarii. Wambarii isa kam? Wambarii isa faranjiin uumte. La wambarii faranjii qofti nu uumtu jedhe. Namni takka katamaa warri gaxayyuu hin uumani wambarii. Wambarii isa kam? Isa kanaa? Kun kan nama tokkooti inni kun guddaadha. Isa bal'aadha. Isa kan nama meeqaati wal yaamnee dhufna obboleeyyan koo yaa hiriyoottan koo yaamnee dhufa isa kan nama meeqaati. Wayyee. Ooltuma moo bultuma dhufte? እንዴት? በኋላ እምቢ ካለሽስ? ይልወላ maal jette biyya nanaa suftee? Facaan gaafadhe. Amma yoon kee waa jedhe eger bor ganama viidiyoo waraabamee ishee irratti godhamee namni wayii tidaarri na diiddeedhaan jedha. Ani maal abbaa kiyyaan godha. Waan tidaarii diiguun dubbatin kaa. La waan tidaarii diiguun dubbadhu garuu kun TikToka. TikTok jechuun maal jechuudha? Akka Oromeeffaatti gaafa diigamu bakka taphaa jechuudha. Namni akkasitti ati ikkoo akkasitti hiikkatte wayiin immoo namni akkasitti yoo hiikkachuu dhiisee tidaarii diigde jedhe rakkoodha. Tidaariin saasaa keetti mudhamee yoo diigame situ ittiin gaafatamaadha jechuudha. Uummanni keenya akkoo bar tiiktookii kana bakkuma namni tidaarii irratti dhaabbatu wayisii asirratti gaafa koostee baate gisee achi dhuftu. Gaafa lammaffaati nama sana of biraa dhabnaan kurree sitti buusu dullaadhaan isa manatti sii dhufan osoo si arganii. Eessa dhaqee eessa dhaqee eessa dhaqee innoo yoo nama biraatiin haasofte kalaas isa malee namni hin jiru. Firii ebeluu firii ebeluu firii ebeluu siin jedhu si jala deemanii. Dhugaa dubbachuu fi dheengadda gaafaan akkuma doktor jechuun walaloo kunis walaloo ta'ee osoo hin taane doktoraa fi san gaafa sii dubbise sana doktoraaf dubbisee anillee dubbisee poosti godhee garuu akka haaraa wayii ati hin argine natti fakkaateen akka haaraa wayii sitti ergee viidiyoo sana namni kan inni waraabee gadhiise gaafan argu injiraantii waanuma addaa inni kaan waa irratti barreessee gadhiisa inni kaan maammee tidaariin kee diigame jedha inni kaan waan baay'ee dubbata garuu ani yerooma sanaa fi akkuma injiraantii akkuma amma teenye bakka haasa'uudhumaaf irratti dubbanneedhuma daqiiqaa 5 ta'es daqiiqaa 2 ta'es waan jenne jennee waan nama gammachiisu yookaan aga akka nuuf danda'ametti waan nu gammachiisellee gammachiises anallee gammachiisee nama nu bira jiru kanallee gammachiisee irratti dubbannee biraa deemuudhumaa fi waan feene jenneedhuma deemnaa tokko jechuun kanuma waan biraan hin jiru. Garuu gaafan viidiyoo wayii fa'aa argu viidiyoo baay'ee gaafan argu waan addaa wayiin argee. Hai macaan qalladdaati qo'e waa si agarsiisa. Dheengaddaa mucaa tokko jira kan quraana waan arge qaraasisu asirratti isa waliin geemii taphadhee. Giseen akka carraa dhaqee yuutuuba seenu biqiltuun jaalallee isii biyyaa fidatte jedhanii waliin poosti nu godhanii.